Ilmi namaa kun elloon akkatti ba'uu beeka malee akkatti galuu hin beeku. Biyya immoo Ee, san beekamaa. akkatti ba'uu beeka malee akkatti Inni si bakalas maallaqaa fi doolaaraan gurradheettee duraan biyyaa baateemi. Mallaqaa fi doolaaraan gurradaa lafa siin jaasa. Yoo xiqqishoo qallattee galte bar ni dhukkubee HIV qabee dhalaa biyya arabaa jaanis si arrabsan. Ati dhaloota kan qabdu kaanee. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi Hordoftootaa fi kabajamtoota Kuulanii Kifaayatu. Kuulanii Tube. Kifaaya Tube maal asirraa goote irra? Kifaaya Tube irra keessummitti jaalatamtuu kabajamtuu jaartii jadiid oo haadha manaa jadiid qabadheetiin chaanala kiyya irratti isinii dhufe. Heddummeessa maal akkasii godhan feeta? Subscribe moo like? Waan isaan fedhan, waan feetan godha. Koomantii moo maal feeta? Isin jajjabeessan. Waan isaan fedhan hamma isin raahuma teessan. Aywa. Kifaayaan isin cinquun feetu, subscribe, like, share isin kadhachuun feetu, bas raahaa teessan qofa feeti. Akka isin isinitti tolu qofa feeti jechuudha. Har'a kifaayaan isinii qabadhee dhufe. Kifaaya tana gaamee hangam akka jaalatan, viidiyoo isin keessa jirtu hangam takka akka laaltan niin laala jechuudha. Faana ni tolti moo hin toltu, gama kiyyaa dhuftee jirti, akkamii ni laalla. Inshaallah. Har'aan tana kifaaya maal hojjechuu deemna? Jadiid irratti piraankii addaa hojjechuuf deemna. Isiin gaa kaameeraa mana isaanii waan hin jiruuf naaf dhoysiti. Akkasi jadiid gubbaa jira. Jadiid dhaqeeti yaamee dhufa. Hanga gaa nu faana tura, dadhabdee jirti fakkaatti, yoo ka booda raftu taatellee isiin isaa amaanaa fi naaf jadiid immoo piraankii addaa boombii walitti dhoysna. Oo kaameeraa dhoysi. Yaamee dhufeetiin jira. Dhufu jira. Gubbaa jira mana isaaniitii. Faana tura. Hojja dittaa yaadanii kutee bara sun ta'a. Maali maal taate? Yaadutti hin jira. Mataa kanaan na dhukkubu jira irra. Innaa yaada mataan na wareere. Yaa jadid keenya irra wayin siin mari'achuu dhufee bara. Maali? Maaliif? Waan siin mari'adha kajeetiin dhufe. Kheer inshallah. Kheer inshallah. Wayi mee nu dhiisi. Maali? Yaada ilmi namaa kun elloon akkatti ba'uu beeka malee akkatti galuu hin beeku. Biyya immoo Ee, san beekamaa. akkatti ba'uu beeka malee akkatti galuu hin beeku, sanarra naa galte anarratti. Xiqqisho dabalannee galeenee dhumnee jechuun baatii 5 amata meeqa tattaaf jirraa kuna. Wallaahi akkatti ba'uu malee akkatti galuu hin beeku ilmi namaa kun bakka. Bahuun nama dhibbu galuun. Akkasitti yaa jadiid keenya akkatti ba'an malee akkatti galan hin beekanii, sanarraa ofirratti agareen siin jedhe. Maaliif jette qoy, namaa du'e moo namaatu Laa, karaa kana dhume moo dhumaatuma jirtu Oromoon bakka hundatti. Nama dhumti. Rabbi rahmata nu haa godhu. Dhumneetuma jirra nuti. Dhumaatuma jirra, garuu ni jiraa miti. Ilmi namaa tokko gisee biyya namaa biyya fi keessaa bahee waan takka harka qamadee gammadee waan godhachuu fedhu sanis godhatee galasiif galaa miti, akkatti beeksanitti harkuma qullaa hin galu jechuudha. Ni beekama. Bas anii tun bas hanga yoom addunyaa irraa hanga yoom jiraanna? Akkasitti jechuun akkatti bahan malee akkatti galan hin beekanii sana. Ammaan arraan gala boruun gala osoo hin jiru kunoo wanni galinsa kiyyaa osoo itti hin yaadin na jala dhufte. Ammoo waan Galuuf deemtaa? Galuuf hin deema, waan takka. Mabruuk mabruuk wallahi. Mabruuk maal naan jettee yaajiti? Wallahi mabruuk, namni galuu murteesse nama du'a jalaa ba'e beektaa? Akka nama Biyya du'a namaa jalaa. tana keessaa isaa biyya Eh, namaa waan tana galuu keessaa hanqan takka jiraadhee anaa waan takka hin qabne, akkanuma osoo hadiyyaa takka hin qabaanne, osoo waan takka hin qabaanne, osoo waan fedhii tiyyaa san hin godhanne akkana kaanii galuun maal mee faayidaan naayi? Maal rakkoo qaba yoo akka galte isaan mashee fayyaadha miila qabdaa. Fayyaadha, alhamdulillah, Wanni fayyaadha. takka sirraa dhalanne maal fetaa sichi alhamdulillah Alhamdulillah, jaatteetuma galtee nasiiba kalas maallaqaa fi doolaaraan gurradheettee duraan biyyaa baateemi. Maallaqaa fi doolaaraan gurradaa lafa tattaasa gurrachuudhaaf. Kalas yoo haa dalagadheetiin irraa argadhaa kana jetteetuma akkuma kiyya faadha amma duraan 500,000 akkana doolaara kana barbaade biyyaa beekta waan dafeetuma fooqeetti hin jaaru. Fooqeetti hin jaartu lafa tatteessi biyya namaa. Akkas see dhufe waan dura. Wallahi akkas see dhufe. Ameerikaa, Awurooppaa, Awustiraaliyaa biyya feete deemme malee lafa tattaa dalaydee hurkitu malee isa dhufe. Baree ka kanaafuu gaafa san gowwummaa biyyaan yaase ammaas gowwummaa sun teessisu jiraate amma gowwummaa aqloomte eega biyyattiin galawaa jettee shaaxira taatee jirta maal feeta fayyaa rabbi si kanne. Alhamdulillah. Kalaas. Bas yaa jadiid akkasii miti dubbiin ni beektaa. Maali mee maal sirraa irratti naaf himi. Yaa jadiid keenya akkatti ba'an akkatti ba'an beeka malee akkatti galan hin beekan inni fira ittiin harkeen jechu jira bara. Bara baay'ee mee maal Maallaqa jechuun? taatu maallaqa hin qabu. Ayoo. Ah. Jaarsaa taatu jaarsa hin qabu. Astaghfirullah tamam ayyee. Ayyee. Mee qabeenya taatu qabeenya akka namaa hin qabu. Bareedina taatu bareedina akka namaa hin qabu. Mee maali? Tamtu si gaadhaan wallahi laatiin takka sin gahe. Mee akkamittiin galame haala akkamiin hin galame amma biyya teenyatti yoo xiqqishoo gabbattee galte dhukkubaa si qabee siin jaan yoo xiqqishoo qallattee galte bar ni dhukkubee HIV qabee dhalaa biyya arabaa jaanis si arrabsan. Ati Yoo taloota kan qabdu kaaree. Aan amma qabeenya yoo qabeenya dahaba maallaqa waa hundas guuttadhee gale way bara baluu intala warra baluu san siin jaan ni beeyta kaawaya biyya teenyaa yoo akka Samii baaboo baggandii wallah warra akkasiin jiru san carbee warra qamaarree haadha qabe. Yaa jadiid narraa dhiisii. Ati jettee jettee nama maal goota fadhana bar nuti yoon tun maallaqa malee galtee maaltu isaan naqe riskii harka rabbi harkaa qaba isaan tun naqe jettee jettee nama asirraa tattaanii wallah laazim. Jadiid na dhageeffadhu amma. Amma dhoo sitti himu jira na dhage waan irratti waan si gargaaru yoo jiraate naaf hima immoo jette jettee biyyatti kan naan jaane kan naan jaane atummaan niyaan galii si keessa dhufnaan wallaahi galiin siin jaa anillee inshaallah niin gala garuu inshaallah ja'a malee guyyuma kanaa sanii naa dhufuu diddee. Naa dhufuu didde biyya namaa keessa isa yaman keessa maal teesse yaman keessa ta daleete nyaattee salphattee Lubbuu malee. dhiistee maali mee bu'aa mee maal faayidaa maaltu jira mee barti faayidaan hin jirtu faayidaan hin jirtu bari yaa jadiid. Hinaan Kalaas hin dhiisu. amma ammaati maaliin si gargaara waan si Amma wanni na gargaartu Yoom deemame silaa dhugumatti deemu deemta? Eeyyoo dhugumatti hin Seefee Anumaa fi namuma. eenyu namni namaan hin beene? Ijoolleen ittoodha kaa warri beektus ni jira garuu. Kalaas rabbi karaa nagaa si haa godhu garuu tokkotti deemtu ka haflaa si goonee sarpiraayisii si goonee akkasitti sarpiraayisii ilaa sitti himanii ta'u sarpiraayisii ati haflaa si goonee nagaan si geggeessina akkana deemtaa. Inshallah ni maal laala. Kalaas kannaa si kenninee kanna namoota. Laa jadiid amma mee kannaas haflaas waan takkaas naan godhinaati waan takkaa natti haa hafu garuu bas waan takka qofaan sirraa xalabadha akka obboleeyyummaatti dhiirtiin as keessaatti dhiyaadhee akkana jeetti himadhee akka obboleeyyan jennee walitti dhiyaannetti itti himadhu yaada gara kiyyaan jirtu ni beekta. Saniifuu akka nama tokkootti mee hadiyyaa takka takki maallaqa qabaattus uuma qabdurraa xiqqishoo waan takka naa kanniin siin jaa. Mee uuma dandeessu. Wallaahi an amma siin dhuga feetaami waliin an sii kannu sani yaani wanni an amma harkaa qabu yaani xiqqoo takka yoo ta'e malee waan akkasitti si gammachiisee gizee biyya galte akkasitti itti bashannantu sanillee Saniin kafadhu anuu anuu sana doo qabaadhe niin gala garuu taate amma ani wallaahi laazim yoon inni nagaf jette siin si fuudhee si galchuu fa'aa karaa kana nagaya kan amma niin danda'a. Ammas tokkoffaa asirraa hanga baharaa fa'aa si oofuu hin danda'a. Lammaffaa waan biraa tanumaa hin danda'u hanga $200 300 siif hin kenna. Sanuu kifaadhaa fi kanatti illee himeetuma akkasitti anillee amma abbaa bultii ta'ee jira ni beektaame. Eewa kanaafuu $200 300 akkana ilaaleetiin sii kenna. Hanga sammaan naa godha yaa jadiid hanga sammaan Barka naa godha. Jechuun uumaan danda'u haa ana amma hanga sammana na beekta anillee oduu wallaahi waan gartee biyyatti hin galu. An bar yaada garaa kiyyaa wanni sitti himadheef namni malee ani garuu ilmi namaa namatti Dhiyuma tana meeshaa kana hunda takka takka bitee ni beekta amma mana ijaaraa jiraanis. Dhugaadhaan hin beeku. Kanaafuu ani amma waan hin danda'u yoo feete darsa kana naafaa naa gurguretti wallahi siif hin gurguru. Meeshaa amma bitee $2,700tti hin biteemi wallahi siif hin gurguru yoo feete nusattuu siif hin gurguru. Amma ishee atumaan gammaddaa garuu. Laa laa akkasitti hin gammadu akkamitti waan akkanaa kana godhisi. Jechuun kaate amma keef murteessitee ma deemu? Ee murteessitee. Duuba akkanatti hin deemu kaate xiqqishoo nutis itti ilaallee akkasitti. Ani illee xiqqishoo daddalagadhee akkasitti waan ammaa keetii fi abbaa keetii kanatti illee bitee si kenna. Kan harka qullaa deemtaare. Haati rakkoon qabu dhiisa. Rakkoon qabu hin deemu. Yoom deemu fisira? Namoonni deemu yaa jettu. Namatti waan himne ijoolletti. Nama tokkotti hin himne dho'isumatti hin deemu. Sariyaa fa'aa. Isaanis kaan hin deemaa attumaan hima malee dhugaan asii wajjin jira. Nam tokko kan dhugaan asii wajjin jiru hin jiru asirra. Namni guutuun gisuma deemte beela jechuun jira malee. Khayr inshallah khalaas haflaa si godhee akkasi nagaa si Haflaan gaggeessa. fadhu yaa jirtutti nama maallaqa gooftaa godhe tan haflaan fadhu narraa dhiisi. Maallaqaan qabaasa. Haflaa kee si godhe kan namni illee kannaa kana kana siif fidee waan dhufuuf haflaa si godhee galuu deemtii jennee akkasitti yoo si biyya deemaa jiraatu yoo si harka namni nuti duraanuu waan hundaa nu wal cinaa dhaabbannaami. Anis akka obboleessaattis cinaa dhaabbadha akka guyyaa filaatti illee akka si bira dhaabbadha inshallah. Rakkoon qabu an aflaan fedhu aflaa maal itti godhaa miti aflaa. Kalaas Aflaa ganamaa galgala aflaa nama gammachuu qabu fedha. Hojii deemna. Aflaa waan takka illee fedhu yaa jiru. Hojii deemna xiqqoo. Ati ahaan ishee ammaan tana waan na gargaartus waan takka illee hin qabdu hundi isa rakkoon qabu. Si kan na jee dura albasatti. Hin fedhu. Asirraa hanga Jibuutii si galcha hanga biyyaa si galcha wallah. Humaan fedhu rakkoo irraa dhiisa. Waan biyyatti kaa warra keessan biratti galuu deemtaami. Doolaarri 300 asirraa si fuudhee biyya sin galchu si galcha. Yaani karaa paaspoortii kana kana yoo deemte doolaara 700 si gaafata malee ammaas yoo ichi deemte markaba guddaa qofaan doolaara 300. Inshallah maal laala wallahi hin beeku. Kanaafuu yoo kaate gaafa deemu. Maallee ni nan ga'uun irraa dhiisi jadiisa ishee waan iddoo kanaa sa'u fedhu namni. Tayyib duuba Rabbi riskii nutti haa kennu gaa waan guddoo si kenna waan qabnu si gargaarra meeshaa yoo dhiyoo tana bite an silaa siif hin kenna wallaahi laazim. Rakkoon qabu Garuu meeshaa dhiyoo tana bite akkamiin godhare? Piraanki ta'u jirta. Ha? Piraankiin si godhu jira. Niin deemaalleen piraanki ta'u eega. Deemaalleen piraankiidha. Piraankiin si godhu jira. Yaa na rifachiifte yaa akhi. Boo'eef deemtaasa rifattee. Maashaallah maashaallah jedhii jechuun munii rakkadhee maallaqa naa kannii akkaan itti galuun qabu jennaan hedduu takka naa rakkatee jechuudha. Hawwatummaa na qabu doolaara 500 ammaa 300 si kadhe maal beekan nusaaf si kadhe. Siifiin kan naa rakkoon qabu jee hedduu takka naa rakkatu jira. Galatoomi jedhiti wallaahi akkuma waan naa kaniti yoo naa kan nu baatteewu galatoomitu takka siin jaa. Alhamdulillah. Nama akkanaa siin seenee garuu basni jiraa miti siifiin kan nama ishaa siifiin gurgurennaan wallaahi laazima hedduu takka rifadhee akkuma wanti biraa kijoo. Akkanaan dhugaa dhugaa isaa jiraara ammoo piraankiidha dhugumatti. Wallaahi piraankiidha. Alhamdulillah baga rabbi piraankii. Gara biraankii godhee. Eeywaa keef. Garuu haa galuufis nu waan deema inshaallah rabbi jee. Yoo rabbi naa laaffisee garuu bas galuunis Anamma piraankii. maaltu na dhagahame taa'e kuulin tumsa jaasan qabdu maallaqa eessa gooteen jechuu jira keessatti meeqaan shawwadame baga piraankii taate kana. Baga piraankii taate rabbi piraankii baga oolchee wallaahi itti takka galatoomii. Laa dhugatti amma deemu feenaan wallaahi laazim surprise ajaa'ibaa sii goona maal feete. Inshaallah yoo rabbi Dhugaa yoo deemu feete annaan biyya Inshallah. deemuun hin fadha. Inshallah. Maaliif deemu waan fadhuuf. Bas yeroo. Inshaallah yoo rabbi jee numa deemnaa kara biyya keenyaa numa galaa biyya namaa keessatti hin waarru inshaallah kalaas tamam. Gaafaan kara biyyaa deemu isiniif hin hima. Inshaallah dhiyoo tana keessatti niin deema jechuutti hin jira rabbi naaf haa tolchu niyyaa tiyya naaf haa guutu. Atis galatoomii naa godhu baatus akka waan naa goote akka waan naa rifattee takkatti hin laalu jira wallaahi laazim galatoomii nama kanaas namni meeshaa namaa gurguru eessa jira namni hanqana niin qaba hanqana siin gargaara jiru hin jiru yeroo ammaan tanaa keessatti hedduu haa galatoomu naa godhu baatullee akka waan naa godhetti hin laala jechuudha. Akkasii nuti warri yaman akkuma agar beeytanitti wal galatoonfachaa wal bira dhaabbachaa rakkannaa walii beekuudha beekjirra jechuudha. Akkanuma akkana piraank wal goonee wal lallaalle jechuudha. Akkasii maal jettaan hordoftotaan? Wallahi subscribe 50,000 gaatu isin biyya hin deemne haflaa goonaa fi dhiichifna maqaa kulan ittiin dhiichisuu yaadeetiin jira. Inshaallah yoo rabbi jee. Ture. Awwa du'aa firoomsaa kiyya tokkoof illee naa godhaa rabbii jaa. Yaa rabbi firoomsaa kiyya naa baasi naa miti. Saahiba keessaa cimaa. Oduun hin deemin jiruun hin deemee hidhaan jalaa seene. Du'aa godhaaf jee faradhuuf. Akka nu biraa fagaatee jira miti. Fagaatee dhabne amma. Footoo isaa lallaaluu malee amma. Walitti akka Viidiyoo duraan dalage faa seenee lallaaluu malee dhiifne. Akkasii khalaas galatoome baga piraankii rabbi godhe Ayyee dhiifama naa goote. dhiifama sii godhee jira. Maal maal dhiifama maal si godhe dhiifama waan maal na goote waan takka nan goone. Yaayi maallaqa naa hanne jechuun Na waan laalte, takka yaani. na laalte malee Garaan kee hin qabne akka dha'a si jaa. Rifadhe kaasane garuu maaliif deemtii jee. Saniifuu. Akkasii khalaas galatooma subscribe like share godhaa 50,000 dafaan akka isiniin jenna. Salaamu alaikum. Warahmatullahi wabarakatuh.